Jirtu akkam fayyaa nageenyi badhaadhaadha. Jimaataami guyyaa jimaataa dammoo yeroo mana oolu mana ooleera. Maal seetan gizee mana oolee waan torbaan tokko of hin qabin guyyaa tokkoon dammoo of qabee of deebisuu danda'a. Isa isin barsiisuu fi namoonni keenya yeroo akkanaa isinii himu akka wayiitti fudhatanii akka waan biraa wayiitti ilaaltanii, garuu gowwummaa keessan malee osoo waan bareeda namni yeroo isin barsiisu akka biraatti fudhachuu baatanii baay'ee bareeda. Ana immoo waa'ee fuulaa isin mul'isuu barbaada. Guyyaa jimaataa tokkitti fayyadama. Guyyaa jimaataa immoo guyyaa mana oolu, guyyaa dalagaa hin qabne mana keessa oola. Yeroo mana oolu immoo callisee hin taa'u isin jechuu barbaada. Maaliif of qaqqaba. Shamarri keenya ደግሞ yeroo baay'ee of hin qaqqabdanii እና asumaan ደግሞ maal akka dibadhu fuula kiyyatti har'a mana keessa oolee, uffata miiccataa oolee, mana qulqulleessaa oolee, akkasuma ደግሞ ofillee qulqulleessaa guyyaa oolu jechuudha. Sirriitti of qulqulleessa waan ta'eef እና yeroo barumsa akkanaan isinii kennu akka biraatti ilaalina. Rabbi isinuma fayyada, ana fayyadu isiniifillee faayidaa guddaa qaba jedhee waan yaaduuf, maaliif isinitti himne fudhatanii fudhachuu baattanillee garuu osoo isin hime, osoo isin barsiisee ደግሞ natti tola. An ደግሞ rakkoo hin qabu, si afuttillee dibadhee isin mul'isa. Waan isin fayyadu malee waan isin hin fayyadne isinitti mul'isu. Amma immoo mataa kiyyatti, mataa kiyya waa baay'ee fayyadamee jira. Mataa kiyya ደግሞ haala kanaan qabsiisee jira. Isin galaa jira. Mataa kiyya akka hin caccabne, akka na jalaan bulloofne, akka bifa bareedaa naa kennu, akka waan gaarii irraa argadhu jechuudha. ደግሞ amma ደግሞ si afur maal dibachuu barbaada seetanii, waan fuula kee yeroo baay'ee dibadhu. እና maaliif fuulli kee waan baafne namni jettan fa'aa baay'ee jirta. Fuulli kiyya waan tokko cittoo illee irra bahee hin beeku እና cittoo illee narratti hin bahu. Dhugaa isin jedhe, cittoon illee narratti hin bahu. Waan seeraa eeguuf, waan seeraan qabuuf cittoon illee narratti hin bahu isin jechuu barbaade. Fuulli kiyya yeroo hundaa qulqulluudha. እና garuu maaltu fuula kan kee qulqulluu sii godhe yoo naan jettan, buna fayyadama. Buna dhugdan jechuudha. Bunni faayidaa guddoo qaba. Ukkaan fuulaa miti, mataafuu faayidaa qaba bunni jechuudha. እና yeroo fayyadamne fuula qofaaf osoo hin taane mataallee baay'ee baay'ee faayidaa guddaa qaba. Yeroo baay'ee ደግሞ akka buna dibadhu isinuu hin beektan. እና an buna dibadha. Bunni faayidaa guddaa qaba. Namni akka salphaffaa ilaaltanii jisitanii faa yeroo dhugnu bichaa faayidaa qaba akka isinitti fakkaate. ደግሞ saayinsii illee guyyaa keessa harka takka buna dhugaan jedha. Bunni ደግሞ faayidaa guddaa waan qabuuf jechuudha. Qaama namaatiif illee akkasuma ደግሞ fuula ደግሞ sirri bareechisa. Sukkaara waliin fayyadama. Fuula namaa rabbi sirri bareechisa. Ni laaffisa. Ni laaffisa. Waan bareedaa hedduu si kenna rabbi fudhugaa sin jedha. እና buna osoo fayyadamtanii baay'ee gaariidha. Nama fayyadamuu fi already saanii argaa jirtanii. Kanammoo matatti illee waa dibadheera, guyyaa guutuu manaan baane. Ufuma kiyya qaqqabaa oole, jaalattanii jibbitanii amana luka kiyya dhiqadhaa dhiqadhaa, rabbi fudhugaa sinii mana keessa calistanii eegee keessa fadhistanii rafnaa. እና kunoo saanii duwwaa argaa jirtanii እና buna argaa jirtanii, በቃ guddisu anaaf nagaa kun isinii galee adda kiyya mana keessa jira waan ta'eef, namni biraa waan mana hin jirreef maankiyaa tokko buna fudhadhee jira. እና sukkaara illee akkasuma maankiyaa tokko fudhadha. Sukkaara maankiyaa tokko argartanii, buna maankiyaa tokko, sukkaara maankiyaa tokko. Hin guddistu, maaliif yoo guddiste gaarii miti. እና bunaa fi sukkaara jechuudha. Asirraan ደግሞ qibaatii mataa fayyadamtanii irraallee itti dabaluu hin dandeettanii, garuu yoo qibaatiin barbaade ደግሞ qibaatii yoo fuula keessaniif namoota tokko tokko hin taane, zayituun yookiin ደግሞ oilii isa jedhamu fayyadamuu dandeettanii. Ani coconutii fayyadama እና coconutii fayyadamuu hin dandeettanii isin jechuu barbaada yoo barbaaddan jechuudha. እና an coconutii kiyyeessa kaa'ee jira, isaan fayyadama. Coconutii eessa kaa'ee barbaadachuun. Qibaatii fuula keessanii dibatanii illee ta'a, rakkoo hin qabu. Kanaaf qibaatii fuula keessanii dibatanii illee ta'a waan ta'eef qaamni yeroo tokko konkolaataa kiyya fidee dhufu. እና maal an baatii kookeet fuula waan dibadhuuf hadda baatii kookeet wajjin ilaaluu barbaadeeti. Kana dura garuu baatii kookeet waliin dibadhee hin beeku. እና har'a ilaaluu barbaadeeti, rabbi dhugaa isiniin jedha. Kookineetii wajjin dibadha ture, zayitii mataa jechuudha kan ajaa'u tokko meetanii isa waliin dibadha ture. Garuu hadha dammoo kana waliin dibachuu barbaade. Jijjiirama isaa ilaaluuf rakkoo hin qabu, qibaatii itti fayyadamtanii yeroo laattan rakkoo hin qabu. Qibaatii kamiinuu fayyadame qibaatii wajjin rakkoon takka hin jiru jechuudha. Kanaafuu kun amma akkuma duratti sukkaaraa fi buna waliin naqee jira. Har'a ደግሞ kanaan laaluu barbaada. Maaliif kanaan fayyadamee hin beeku waan ta'eef. እና har'a ደግሞ laala, garuu waan bareedaa arga jedhee waan yaaduuf isinii galaa jiraame. እና baay'isee illee ittiin godhu, maaliif kun wuddii waan ta'eef baay'isee ittiin godhu, xiqqeesseetuma. እና yoo baay'isee itti godhe immoo gaarii miti. Dhugaa isin jira, raawwaa isin qalladaa hoomuu isin fakkaatee moo rabbifu isin qalladaa hin jiru. Yoo warra waa isin qalladu waa isin qoosu fakkaate, waan qoosuuf yeroo baay'ee mi'aamanuu dhabuu dandeetta jedhee hin yaada. Asirra dibachuun xiqqoo gaarii miti. Gudaan taate jedhee malee. Jedhaa iddoo rakkoo qaba. Asumarra isin dibattee isin mul'isa. Rakkoon hin jiru. እና an akkam naatee seetanii baay'ee laafee coconut baatii kookeetii waliin ደግሞ beeku akka wayi ta'e. Akka bassoo ta'e. Xiqqoo ibiddarra kaa'uu qaba, baquu qaba. Beeku, waan itti na jalaa xiqqaatee ta'e hin beeku, akka bassoo ta'e miqaa ibiddarra kaa'u jechuun akka duraa sannaataanii rabbi maaliifi baatitti dabalee hin beekne itti dabale. Xiqqoo isii kaa'uu qaba jechuudha. Ibidda xiqqoo isii erga akkana gootanii dammoo ibidda irra xiqqoo isii haa baqu. Yoo baqe bareeda jechuudha. Ifataa raaquu abadaa. Dheera waan ta'eef xiqqoo laala wanna isaa fidee jira. Bishaan isaa fidee ture. Dura immoo bishaan naa kennuu dide, na jala goggogee ture. Na yeroo ho'u immoo bishaan isaa qabatee dhufa. Bishaan fidate. Argitanii akka ta'e bunaa fi soqiddaa fi qibaatii mataallee fayyadamtan ta'ee, fuulallee fayyadamtan ta'ee, rakkoo hin qabu. Lachuu rakkoo hin qabu dhugaas. Waan fayyadamtan tokko watti gootan rakkoon hin jiru. Dammoo irra caalaa dammoo wannatu bareeda ture. Coconut bareeda ture. Amma egaa haala kana hojjetamee booda immoo maal goota seetanii? Argaa jirtanii? Har'a bu'aa isin fayyadu isin hima malee ammaan fi guyyaa guutuu mana oolee adda erga mana oolee dammoo hin turaa, bakka qaqqabaa oole maal abbaa isaa. Dhugaas ni jedhese akka biraatti faaraan ta'inaa dammoo ijoolleen keenya gowwaan ta'inaa. Yeroo an akka ribadhe amma asirraa fa'aa footoo kaafatanii, I don't care. Dhugaas ni jedhama. Kaafadhaa ishee rakkoo qabu. Fuula kiyyaa miti. Booda dammoo live yeroo isinii dhufe ababaa fakkaadhee isinii dhufa. አበባ አበባ naan jetti bara Amaarraan እቺ የመሰለች አበባ ልጅ እስቲ ወንድ አጣ አግቢኝ jetti jetti አማርኛ ከስራ ጀራቤ እና እኔ በቀላሉ አይደለም አበባ የሆንኩት። አርጋታን argitanii haala kanaan yoo fayyadamtan nama fakkaattanii isiniin jechuudha. Dammoo callisanii fuula fokkataa irraa qabatanii live irratti hin bainaamna jechuudha. Fuula keessan bareechisaa kottaa. Waan dammoo akkasiin fayyadamtan waan barbaaduuf isin gargaaraa jira bara. Ani akkasiin fayyadamtan waan barbaaduuf isinii galee, maaliif faayidaa qaba waan ta'eef isinii galee. Ija keessan bichaaf hin tursiisinaa ishee. Magaxee si kolfisiisa kolfita. Waan kolfaa maal hojjedhe nama? Waan kolfaa takka illee hojjedhe. እና yoo kana dhiqattanii ደግሞ morma keessanillee achumaan isinii galaba. Yoo nafa dhiqachuu fedhii qabaattan jechaan amma ganaa nafa dhiqachuu shower seenaa, mataa waa baay'ee godheeraa, mataa kiyya miiccadhaa. Rabbi dhugaa isinii jedhe wuyi warqee kiyya osoo hin baafatin. Haala kanaan jechuudha. Iddoo jaarsallee argattan rabbii keessa ni jira. Warri dhabdee jirtu. Kanaaf bunni dammoo fuula laaffisuu jechuudha. Laafa fuulli keessan rabbi sirriitti laaffina fuula keessanii argattanii wallaa dhugaa isin bakka maal jedhee isin himaayyuu baay'ee bakka waan gaarii argattan fuula keessanirraa jechuun faayidaa baay'ee bunaaf sukkaara akkana fayyadamaa qibaatii waa warri amma reef dhuftan dammoo kana dura argine naana haala kanaan fayyadama. Morma keessan fa'a shamarran garii rabbii morma jala fa'a nama fokkisiisti. Dhiirri maaliif dhiisa beektanii shamarran anuu shamarraaf morma jala fokkattu hin jaaladhu. Mormi keessan dhoqqee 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 ta'ee jechuun morma jala baay'ee fokkattan. Innaa bunni kun dammoo morma keessa isinii bareechisuu danda'a. Rabbiifu wallaalaa silkii kiyya na jala argadhu. Shamarran garii jechuun morma jala fokkatti. Morma jala jechuun hangizee mara torbaan keessa rabbiifu iddoo torbaan keessa gizee lama soo godhatte fa'aa baay'ee faayidaa qaba. Innaan torbaan keessatti isin soo gizee takkitti qofa kana godha. Gizee lama argadheen godhu shamarran gariin jechuun morma jala fokkatti. Innaa morma jala fokkatina harka keessa fa'aa fokkatti harka kana fa'aa akkana fokkatti harka keessaniif illee waa baay'ee faayidaa qaba wallaa laaziin bunni kun. Innaa kunoo ani birrii wayii naan kaffaltan silaa iddoo birriin kaffalamee harka keessanillee jechuudha. Harki keessaniin bareedaa, mormi keessaniin bareedaa, fuulli keessaniin bareedaa, wanti marti keessaniin bareedadhu. Rabbi fudhugaa isin jedhaan ani waan qadadu seenaa yoo waan qoosuuf maybe namni baay'ee akka qaldiitti ilaaltan. Osoo waan badaa ta'e immoo ofitti dibee isinitti mul'isu. Waan faayidaa isin qabu waan ta'eef isiniif fidee isin mul'isaa jira. Argitanii meeqaa harka kiyya kana ammuma dhiqadhee isin mul'isa faayidaa inni qabu. Rabbi dhugaa isiniin jedha. Kanaaf daqiiqaa biyaansa daqiiqaa 10 yoo bakka daqiiqaa 10 ol gaarii miti. Sii galee daqiiqaa 10 akkana koo teessee baay'ee bareedaadha. Mataa dammoo xuquramsuudaa mataa keessa waa isinii dheeressu xuquramsuudaa abishii dhugaa isiniin jedha abishii xuquramsuudaa shunkurtii ruuza bishaan ruuzaa kan kennu yoo fayyadamna mataan keessa illee dheerata. Fuulli keessan dammoo buna damma ruuza illee fuulatti dibattan ruuzni illee fuula keessan baay'ee bareechisaa jechuun bareechisaa alallee jechuun miidhaa adda addaa sinirraa dhooga. Miidhaa adda addaa wantoota injiraan bakka nyaata fa'aa warra hojjetan nyaata fa'aa namni dalagu baay'ee fuulli isaanii hin bada. Innaa miidhaa ibiddarraan fa'aa si dhufu osoo nyaata fa'aa dalagduu aduu keessa fa'aa warra ooltanii isin himuu banaa jechuudha. Isin gorsuu qabu waraabbii irra turuun jaaladhu. Amma namarraa bu'uu barbaada. Haala kanaan yoo fayyadamtan nama rabbi keessattuu dammoo shamarran ta'in rabbi keekkadhe waan garaa na nyaattaniif ishee waan isin jaaladhuuf malee osoo isin hin jaalanne isinitti himu. Dhiirri shamarran morma jala fokkattu hin jaalattu. Morma keessan seeraan dhiqadhaa. Buna akkanatti godhaa dhiqadhaa. Dhiirri wanti barbaadu keessattuu wallaahi laazim dhugaa isin jedha waan dhugaa isin himu waan biraa isinitti fakkaatin akka amma shamarran takkiin fa'a wallaahi dhugaa isin jedha. Innaa buna kana akkana morma keessan dhiqadhaa bunaan jechuudha. Buna akkana godhadhaatii morma keessan booddee dhiqadhaa. Ofii keessanii of urgooftan iddoo abbaa biraa dhiisi. Abbaa biraa dhiisi dhiirachitti dhiisi. Ofii keetiyyuu wanta si gammachiisu argita. Hin gammadda. Ofii kan keetiyyuu yeroo dhiqattu jechuudha. Keessattuu amma mana waaqa jedhee barbaada jechuudha. Qaaquu hin barbaanne haasawuu hin barbaanne jechuudha waan dubbachuu barbaade ture. Innaa dhiqadhaa akkanatti. Akkana dhiqadhaa. Ani isinumaaf malee abbaa biraatiif miti. Waan garaa na nyaattaniif malee waan biraatiif miti. Yoo barbaade ofii kiyyaallee fayyadamee callisuu hin danda'a. Osoo isinitti himee ofii kiyyaa fayyadamee callisuu hin danda'a. Garuu waan fayyadamu sana isinillee fayyadamtanii boruu dammoo abbaa biraatitti jaarsa keessanitti akka bareeddan, warri jaarsa qabdan, warri jaarsa hin qabne dammoo bakka hin jiraanne, bakka warri jaarsa hin qabne immoo akkuma kiyyaa bakka bareeddanii hoteetta baay'ee gaariidha. Innaa haala kanaaf fayyadamaa. Torbaan jimaata maraa isin mul'isa bakka ammaa achi. Har'a jimaata kana dibadhee jimaata dhufu dammoo waan biraa qabee isinii dhufa ishee jimaata maraa na eegaa. Jimaata maraa ishee. Har'a jimaatni kun bunarraa jalqabee jimaata dhufu dammoo waan biraa qabadhee isinii dhiyaadha jechuudha. Har'a kana isinii qabadhee dhiyaadhe, jimaata dammoo mataa akka mataa isinii mul'isu warra mataa jettan, okay, mataa keessan. Iddoo sababoonni kana dammoo dhibeen koronaa manaa bahuu nama dhoggee jira. Warri mana keessa hoo ofuu of qaqqabdanoo cal'istanii eegee keessan fanistanii bichaa taciistan rabbiifuu iddoo lawixii iddoo haga dhibeen kun baduuf mana keessa warra taa'aa jirtan of bareechisaa, of qaqqabaa. Iddoo cal'istanii hin ciisinaa. Cal'istanii fuuluma fokkata iddoo samoonni kana fuula keessan bareechisaa live dhufaa jennaan mee Fatiyaan maal jetteedha? Samoonni kana shamarran iddoo of babbareechisaa fuula isaanii qajeelchisanii dhufaa jiran live. Iddoo intala abbaa jifaarii sanfaa martinuu iddoo zannaxanii uffatanii, dhiirri isaaniillee shamarran isaaniillee gorsi kiyya wayi waa badee rabbiifu dibadhaa koottaa jennaan dibatanii bareedanii dhufanii jiran nam mul'isanii jiran. Kun barumsa jechuun barumsa akkanaati. Bashannanaa. Harka amma isin mul'isa. Qo'a amma dibatan jechuun harka kana tureemi kan argitanii. Wii, harka akkamiin laafee namaa bareeda. Rabbi keessa dhugatti hin jedhaa. Akka waa isin mul'isu yoo waa isinitti iddoo samoonni kana lawixii fidaa jirtan. Babbareeddee dhufaa jirti rabbi shamarran live irra dhuftu. Bara isi akka rabbi lawixii guddaa qaba. Lawixii guddaa shamarran samoonii kana babbareeddanii dhufaartan. Haaluma kanaa itti fufaa. Babbareedaa koottaa. Dhiirrillee iddoo dhiirri garii fa'aa qalama uffatanii jijjiirattee hin beekne torbaan tokkollee uffatuma tokkichaan live dhuftu iddoo samoonii kana. Warqii kaatee iddoo wallaahi birrii mormaa kaatee surree uffatee nama fakkaatee dhufaa jirtan. Amma gaarii jirtan na haala kanaan gaarii jirtan, kanaafuu babbareedaatii of qaqqabaa koottaa. An dammoo amma shower seenuu fi yoo shower seenee ka'e booda maybe yookiin live seenuu danda'a, seenuu dhabuus danda'a, hin beekamu. Kanaafuu akka kiyya kanatti nama dhahaa warra iraftii faa ta'aa jirtan keessattuu samoonii kana rabbi isinii ta'e alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhaati mana keessa cadhistanii hin rafinaa, of qaqqabaa, of qaqqabaa, of qaqqabaa. Iddoo dhiirri teenya waan biraa rakkoo dhiira teenya sirri hubataafii jira. Waan isin of hin qaqqabneef deemanii amaara fuudhan, waan isin cadhistanii bakka ganama akka kaatanii galgalallee isin deebi'aniif deemanii intala biraa fuudhaa jiran. Dhiira teessan qabachuu barbaaddan, dhiira Oromoo qabuu barbaaddan, tokkoffaa nyaata seeraa itti hujaatii itti kennaa, lammaffaa of qaqqabaa, of bareechisaa. Dhiirri teenya eessallee dhattu gaafaati of qaqqabde, gaafaati itti urgoofte, gaafaati itti bareedde intala biraa hin barbaaddullee uf duban. Mana keessa ati fokkattuu waan taateef, ati waa itti bareeduu dhabdeef deemte amaara fuute. Dhugaa qabdi kaa, maal gootiree? Dhugaa qabdan. Osoo isin bareeddani fokkattu mallee taatanii, osoo isin uf bareechistanii, osoo isin uf qaqqabdanii, dhiirri teenya takkitti isiillee alallaaltu. Wallaala isin dhugaa isin jira, alallaaltu gadi baatee ala akkana millattee laaltu. Sababa isin uf hin qaqqabneef, sababa isin ajooftaniif maal gootiree? Amaara fuudhuu mirga qabdi. Wallaala aziim, sababa isin ajooftaniif kaa uf hin qaqqabdan. Bakka intarneetii irra deemaa ilaala, akkaataa itti of qaqqaban. Iddoo YouTube keessa seenaatii barumsa namni baay'ee nama barsiisaa jira jedhee kana afaan Ingiliffaa, afaan Amaariffaatiin illee haa ta'u, afaan Oromiffaatiin illee haa ta'u, hin jira. Iddoo ijoolleen teenya amma jechuudha YouTube irratti barumsa guddaa namaa kennaa jirti, baay'ee nama barsiisaa jirti. YouTube ijoollee Oromoo subscribe godhaa fi ijoollee Oromoo baay'ee waa akkana kan nama barsiisaa jiru baay'ee jira. Deemaa laalaa. Afaan Oromoo yoo Ingiliffa beektan Ingiliffaan laalaa. Rabbiif isin ganaa booda jirtan, booda yoo dhiirri amma Oromoo deemtee amma Oromoo fuutee maaltu na ajaa'ibsiisee? Isin ceestanii ajooftanii taada ajaa keessanitti ol dhufanii isin waliin haaceessanii barbaadanii wallaalanii dhugaa isin jedhaan, dhugaa isin hime. ደግሞ namni rakkoo maaltu jira? እና callisanii Rabbi si haa qajeelchu, Rabbi maali si haa godhu, waan fuulallee isinii himan. Rabbi si haa qajeelchu, siyuu si haa qajeelchu. Deemi, hin ajaa'initi, deemiti. Rabbi dhaalatti waa haga himtu dhisiti, deemi, waa asii hime kana godhi, deemiti uf diddibadhuti, uffata sakkakkaleshi anatti himiniiti, waan biraa waa hundaan beekaan ishi. እና wanna viidiyoon tokko garaa na nyaatee ture. Qixxeessaa namicha tokko, an dhugaa waa'ee amantii keessa seenee haasa'uu barbaadu ture, amma haasa'uu barbaada. Qixxeessaa viidiyoo isaa san kalee galgala share godhee jira. Warra amantaan isaa amantaa Pheenxeeti. Mucaa Oromooti, garaa na nyaatee. Mootummaan hin jiru. Mootummaan hin jiru. Mucaan sun 60,000,000 moo akka muluu yeroo harkaa akkasi fudhatanii, diamondii harkaa fudhatanii akka wannaatti deebisan. Rabbiifu viidiyoo iddoo Pheenxee kana ilaala. Rabbii akka sirri ilaala. Maaliif isin dhoossa? Maaliif hin dhageeffadha? Gin nin dhageeffadha. Hojii namicha kanarra hojjetame ደግሞ gaarii miti. 60,000,000 muluu diamondii bitatee karaa irra bulee ilma Oromooti. Yeroo ilma Oromoo gowwoomsanii akkana sababa amantaatiin harkaa fudhatan callisnee ilaaluun, wallaahi laazim namichi sun garaa na nyaate. An amantaa kiyyeellee amantaa san ta'e osoo hin taane, ግን wanti namicha san irra gahee baay'ee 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 amantaa keessallee tuquu barbaadeeti miti. Way arrabsuu barbaadeeti miti. ግን wanti qixxeessaa irra gahe sun baay'ee baay'ee garaa nama nyaata. Baay'ee baay'ee garaa nama nyaata. እና qixxeessaadha, uummanni Oromoo dubbadhaa fi birmadhaa fi. Namichi osoo mana akkasii qabu, osoo alaa warri isaa warra akkasii ta'u, haadha karaa irra haga buluu dirasii karaa irra godaana wanna karaa irra dirasii bulee garaa na nyaate. እና warri amantaa isa hordoftan mari keessanuu, warri amantaa Pheenxee hordoftan mari keessanuu, jala bu'aati mallaqa namicha mucaa kanaa deebisiisaa fi. Rabbii fudhugaa isiniin jedhe, mallaqa hammas ga'u sheexana fudhatee itti naa tsallee jedhee fide. Okay, itti tsallee fi Rabbii itti haa kadhatuuf, garuu sheexana fudhatee jechuun maaltu fichisiise? Waa akkana sheexanni akkam godhee fudhata? Sheexanni mana Rabbii keessa jammar maal godhu see? እና manni itti churchii mana Waaqaatii mire, erga mana Waaqaa sheexanni maal godhuuf seenee diamondii hagas ga'u muluu harkaa fudhate? Oh sorry, wallaahi lazima waa'ee amantaa keessanii irraallee haasa'uu hin fedhu ture, garuu nama akkasii garaa na nyaate. Bakka namichi fokkataan tortora an paastariidha jedhee, paastarii akkanaa kan of keessaa baasaase jechuun amantaan keessan badaa jedhaan jiru. Gan nama akkanaa kan of keessaa baasaa. Uummata Oromoo gowwoomsee namichi fokkataan sun miliyoona hagasii mulu harkaa fudhachuu isaa ani baay'ee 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 gadde. Rabbiifuu jaalattanii jibbitanii ani wannaa keessanii ilaala. Sirriitti isin dhageeffadha, nan dhageeffadhaan. Kamiinuu dhageeffadha, garuu keessan immoo sirriitti dhageeffadha. Iddoo gisee tokko tokko dhugaa na fakkaata ture yeroo isin wanna gootan. እና amma ደግሞ haala kana yeroo ilaalu amantima keessaniifuu gaarii miti. Amantima keessaniifuu gaarii miti. Nama akkana nama saamu, nama akkana guyyaa adii nama fixu cal'istanii ilaaluun gaarii miti. ወይም ደግሞ namicha san bakka kana ari'uu, abbaa biraa buusuu. Accountiin kiyya jalaa cufamee jedhee addabaa. Mootummaan eessa jira ilma Oromoo irratti yeroo wanti akkanaa mudatu? Sababa amantiitiin yeroo 60,000,000 diamondii isaa 60,000,000, ወይ ወይ፣ እና 60,000,000, inni 6,000,000 bitee, garuu diamondiin ደግሞ kan itti gurguramu 60,000,000 ture kan itti gammatamee jiru. እና share isinii godhee jira. Wanta san laalaati, Oromoo, Rabbi fuun cal'isinaa, dubbadhaa fi. Waan gaarii miti. Warri amantaa isa hordoftan barti keessanuyyuu wanta kanarra gaarii miti rabbiifu. Indee Oromoo waa inni ta'eef malee osoo har'a Amaara ta'e ወይም ደግሞ osoo saba biraa ta'e hadha namichi sun qara mallaqni isaa harkaa fuudhameef ture. Garuu waa Oromoo ta'eef qofa mallaqni isaa sababa kan miliyoona 60 namichi fokkataan sun rabbi dhiifama naa godha, paastarii keessa isin jala yoo waan arrabsellee isinitti akka hin fakkaanne, garuu mallaqa ammas gahu mucaa miskiina harkaa fudhachuu isaa baay'ee gaddee. Mee viidiyoo san deebi'aatii ilaalaa. Kanaafuu ቻው ቻው, shaaworii seenuu fedhe booddee walitti deebinaa shi እና akka kiyya kana nama dhugaa shi nama nama shi.